Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hashama harka fuunee, akkami nagaa hordoftoota diristuu, bakka nagaadhaa, fayyaadhaa, nagaa qabdanii, jiruuf jireenya akkamii? Iida Arafaatiin isin ga'ee jechuun barbaada. Hordoftooti koo hundinuu, warrooti yuutuubii jedhamtan. Itti aansuudhaan keessummaa addaan na bira jira har'a. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee ilmaan Oromoo, jira jirtu, baga jiraatan. Eid Mubarak. Warrooti amantaa Islaamaadha. Baga ittiin sin gahe. Ashama harka fuunee ilmaan Oromoodha, hundi keessan baga jiraatanii. Yaa maashaallah. Arran tana. Iidii har'aa kun akkam, Hussein? Arran tana hiriyaa kiyya kabajamaa fi jaalatamaa biran jira. Ulfaadha. Baga ittiin sin gahe hundi keessan ilmaan Oromoodha. Yaada keessan komantii irratti nu ibsaa immoo. Kanaaf share, like, subscribe gochuun dagatinaadha. Sabboonaa keenya kana jajjabeessa, dhugaa rabbii. Kanaaf barnoota baay'ee irraa barattanii subscribe gochuun dagatinaadha. Share, like waliif godha, wal jajjabeessaa ilmaan Oromoodha. Nuti wal bira dhaabbatu qabna jechuun, hundi keenya yoo wal bira dhaabbanne laga ceena. Nuti yoo wal jajjabeessuu dhabaanne har'a hin beektanii nafxanyaan hin Jiraatu irra tokko taanee wal jajjabeessinee wal maddii wal cinaa dhaabbachuu qabna. Akkas. Komantii irratti yaada keessan ibsadhaa. Warri komantii naa kennitan immoo komantii keessan irraa hundoonnee nutis yuutuubii keessan subscribe sinii goona. Kanaaf barnoota wallaahi baay'ee baay'ee irraa baratanii, haala feesbooniin itti dalaguu, shabakaa bilaashaadha waan inni post godhaa jiru baay'ee anallee na xaqqamee jira. Kanaaf inshaallahi wal haa jajjabeessinuuti subscribe godhaatii jajjabeessaa, saba keenya kana bira dhaabbadha. Qophiileen keenya immoo kan oolmaa boruu kan iidaadha jechuudha. Singaa jechuudha, viidiyoon maal akka oollu, akkamitti akka kabajnu iida tartiibaa isinii dhiyeessina jechuudha.